ما أنت أوكي تقرب تقول ما لك جاي مرة طلع على تمر عيب بعدته أها ملشي أجينا أنا جت بربادم jirtu fayyaa keessanii nagaadhayi baga nagaa fayyaa taatan siin jecha hordoftoota kiyya. Egaa dhugaa dubbachuuf taananii baay'umaan ofitti aaree jira. Baay'umaan gaddee jira. Amma eessa jirtaa yoo naan jettanii akkuma argitan kun oddoo mastuuti. Amma jechuudha dhugaa dubbachuuf baay'een aaree waan ta'eef waan godhu siin beeku akkan itti taasoo siin beeku jechuudha. Maaliif kaleessa abbaa miliyoonitti na himtee waan na dhaansistee waan sababa ishiititti wallollee deebinee jechuudha. Sababa birootiifis akkuma beektan wallollee sababa baay'ee irratti aniif abbaa miliyoon kan wal dhabaa jirru garuu ishiin isarrattuu nu araarsiti jennaan na jidduu dhattee jechuudha. Osoo inni aarirra jiru dhattee isa itti himtee na dhaansistee jechuudha. Kanaafuu illee amma jechuudha dhugaa mucayyuma ishee gargaartuu jettee too fidde santuu ishuma bira jira yookaan immoo nama biraati ani jechuudha kan inni na rukute san deeffachuu qabu jechuudha. Amma anis ishee tumuu qaba bakka ani aarii kiyya bahuu qaba jedha jechuudha. Amma aarii koo bahee ishees tumee ishiin osoo dandeesse na tumuu kana jechuudha. Erganarraa taa'uu diddee waanan godhu takka illee hin qabu jechuudha. Waanan godhu qabu. Kanaafuu miira gaarii fakkaadhee ol seenee gaafoota garagaraa gaafadhaa gaafii san keessaa gaafii ishiin naa deebistu laalee na qabadha jechuudha bakka. Abbaa wal moo hin laaltu jechuudha isinillee. Maaliif isaan wal lolchiista? Dubbiin anaaf si gidduu jira. Ana kan miidiyaa irratti si baase. Ana kan waan hunda raawwate. Abbaa miliyoon maaltu wal keesseessa? Kiyyamani yoo diiggatu azim jedhee laalaa ati immoo gizee keetii hin loltaa hin dallanta jechuudha. Sababa keetiif jechuudha na ajjeese oole jechuudha. Kunoo as ija kiyyaayyuu na balleessa oole sababa keetitti na mucoore. Yoo loluma biraa aarii biraa sirraa qabaate malee. Maal jettee itti maxxantu waan jettee? Alumaa hin jenneen ani kanan jedheen illee yoo ta'e jechuudha. Abbaa miliyoon nuyi ollaa tokko nuyi nama naannoo tokkooti. Garuu gizee baay'ee wanta kana irratti raawwatamaa jira. Sababa saniifiyyuu hundi keenya of dandeenye hojii mataa keenya yaa hojjennu hin jedheen malee kana godhee galiidhaan yoo inni dhimma biraatiif sidhaan hin beeku. Wanni inni sidhaan itti sumatu natti gorsiisu natti gorsiisu. Maaliif asitti gorsa galiidhaan hin jedhani haadha manaa kee? Galiidhaan miti galiidhaan jetteef galeedhaan jedhin ati waan hin taane itti himnaa sababa hin taane. Isaafi waanuma biraati yoo sidhaan waan aarii maalidha wanti natti wantuma biraati yoo sidhaan hin beeku yoo aarii biraa qabaate tarii aarii biraatis qabaachuu danda'a. Ati immoo aarii irratti aarii dabartee aarii irratti sa'aatii sanatti qaamaa lam beekan garuu nama aarii si fakkaatu anis immoo aayi ollaa tokko odoo iyyine nama iyya olii ba'u ani maal si godhe kana hundare maaluma si godhe garuu ani sitti maan jira bee ani beera miidiyaa irratti dirqama kunoo baga si baasee mul'attee wakii deemotaa sooftaa hiriyaayyuu argatte ergasanii gargaartullee argatte baga miidiyaa irratti si baase wanti si hirrise maalidha? Kunis bakka dirqama kaatii baatetuma haasa'uu qabdu jechuudha. Jireenya nan haasa'a. Akkas nan haasa'a. Egaa waan akkana haasa'atte dhiisii yaadde. Danda'ii jedhee fadhate. Maal ta'uu keeti garuu? Ummata maal taatan? Dhiisaa bakka dhiisaa. Maaliif? Laka jaayi bara talaala ta'uu jaayi barbaadde too? Dhiisaa bakka. Ahaa mala ishii dhageenna dhaana jechuu barbaadde moo? Baqaasa kanillee maali? Akkasii hordoftoota kiyyaa akkuma nu argitan jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi miira hedduu hin taane wayititu miira hin taane wayititu natti dhagahamee ture. Egaa dhugaa yoo aaran wanta hojjetan hin beekan isinii galee
yoo aaran wanti hojjetan waan badaadha jechuudha. Aaru badaadha. Maaliif aarii waan badaa nama hojjisiisti waan taateef. Egaa garuu immoo akka naqeen nan tasgabbaa'ee ani waanuma guddaa wayii waan irratti raawwadhu wayii natti fakkaate garuu immoo achi geenyaan haalli na tasgabbeesse jechuudha. Egaa akkuma argitan jechuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e baay'umaan kaameraan hangi waraabee xiqqoodha. Garuu immoo baay'ee kan waliin lolle jechuudha. Baay'ee kan waliin taaggalle dhugaa aarii kiyya baay'ee gimmaasha isaallee ta'u aarii koo baadheen jira. Haala kanarra jira ammallee narraa taa'uu baatte taanan jechuudha. Mucayyoon tun narrumaa taa'uu baatte taanan wanti biraatitu gudii biraatitu dhalata. Kanaaf hadharraa jammaree maqaa koo akka ishiin dhooftu hin barbaadu jechuudha. Amma marraa jammaree maqaa koo akka ishiin dhooftu anis maqaa ishiin naqu mana ishiitis hin naqu mana kootis akka hin dhufne hin barbaadu jechuun hin barbaade jechuudha. Amma ani kana fakkaataa dhugaa dubbachuuf taanan hedduu akka dhaaree dhaqeeri inni tasgabbaa'ee tasgabbiin kiyya sun immoo balaarraa na oolcha jira jechuudha. Kana fakkaata kaa maal goona waan biraa wanni goon hin jiru jechuudha dhugaa. Egaa namni namarraa taa'uu didee jechuudha. Waan amantaan maqaa namaa yakkee karaa bultii namaatitti dhufee ani akkasitti dubbiin hin jabaatti jedhee gaafa duraa waan hin eegallee fi dhuguma natti dukkanaa'e jechuudha. Akka kiyyatti durii yaa gaafa waan kana ishee miidiyaatti beeksisuuf jedhullee hammana ulfaata dubbichi seenee garuu ishee waan hin taane maqaa koo balleessuudhaan karaa isaatitti siinti waan hin taane jechuudha. Isheen ana badduu gooti ani immoo isheen badduu godha. Kun immoo jireenya ilma namaa keessaa maal ta'uu qaba fagaachuu qaba. Ani har'a booda ishiirraa hin fagaadha yoo dandeessee narraa kan fagaattu. Ani jireenya ishii keessas nan bahaa fi idaan qabu jechuudha. Isheenis immoo jireenya mataa ishiitu haa jiraattu manuma ishiitti haa bultu isheenis